Kottaa yaa Oromoo, sagalee naa ta'a. An du'aan jira biyya Joordaan keessatti. Kunoo rakkoo guddaan narra ga'aa jira. An wanti rakkinni narra hin gahin hin jiru. Amma gara lubbuu kootiitti deemaa jira. Kunoo nan qaalittiin ganama galgala na rukuttii, mana natti qollooftii. An bishaan dheebullee karaan gabbee fudhadhuun hin qabu. Badii kan koo hin beeku. Bilbilan biyyaa fudhee dhufe kunoo mucaa hojii wajjin qabdee micciirtee narkaa fuutee, wanti ishiin natti hin godhin hin jiru. Rifeensa mataallee narraa haaddee. Ani akkan itti hojjedhus akka itti dhiisu wallaala. Biiroo na geesse ennaa sin geessu, birrii kootiin an si bitadhe, biiroon maal sittii qaba? Yoo barbaadde hojjedhu, yoo hin barbaanne siyyuu nan ajjeesa naan jette. An du'aan jira, kunoo natti birmadhaa. Maatii kootiin hin haasa'u, kunoo amma bilbilan qabu, an nama tokkoon hin haasa'u. Birriis naa ergitee naa dhiiftee hin beeku. Ergaan jira naan jette malee waa ishiin itti godhaartu hin beeku. Adaraa natti birmadhaa, sagalee naa ta'a, sagalee na ta'a, na gargaaraa, na baasaa asii, akka dandeessanii na gargaaraa.